Ni jalqaba, ni xumura, misooma biyyaaf ni ijaara. Imalli fuuldurummaatti ol guddinaaf dagaaginaa, biyya kuftee lafaa kaase jijjiiramni badhaadhinaa. Dargaggoota hirmaachisee dalagaatti bobobbaasee, kan diinota hinaaffisee hiyyummaa badduu si baase. Ajab jedhee raaje hunduu gocha qaxaleewwan kootii, qamadiin duraan kadhannu impoortiirraa ekispoortii. Marsaa hedduuf guutee Abbaay ollaadhaafuu gurguranne, addunyaaf fakkeenya taane Ameerikaafuu hin jilbeenfanne. Walitti hidhamiinsa gaariin yoo ceesifnu sirna Gadaa, diizaayinii wal fakkaataan yoo ijaarru mana gandaa, beelli nagaadhaan mataatti lamuu karaa kanan darbu, inisheetivii baala shaayii, ruuzii, qamadii fi garbuu. Galtee turizimii ta'uun kan nu boonsan akka garaa bakka hawwataa Galtee turizimii ta'uun kan nu boonsan akka garaa ijaarsa bakka hawwataa Wancii, Koyishaaf Gorgoraa rakkoo mara dandamataa fuuldura laale fageessaa balaa uumamaaf namtolchee lola alaaf biyya keessaa. Balaa uumamaaf namtolchee lola alaaf. Harka tokkoon ni misoomsa beela biyya. Ni tokkoomsa diina biyya isaarraa lolaa. Yoo ollaansaa rakkoo mudatu. Yoo ollaansaa rakkoo mudatu nan galchu jedhee yoon taa'e gaafii biyya wal loltee araarsa abbaa jaarsummaa ta'ee. Fakkeenya guddaa addunyaaf ta'ee gubbaa kan faarfame maandisa nagaaf jaalalaa kan Noobeelii badhaafame naannoo gandaa fi amantaan wal qoqqooduu irraa dheessee hunduu wal hammatee gamtaan ida'amuu mirkaneesse. Eeyyeen, magaalonnis gurguddattee Dubaay fakkaatte yoo garii, magaalonnis gurguddattee Dubaay fakkaatte yoo garii, simboo addaa nutti uffise kunoo misoomni kooliidarii, gola namaa mara galee dhibeef rakkoo barbadeessa, aantee dhugaa wabii ta'ee fayyaa lammii mirkaneessa. Egaa, gochi jechaan ifoomeera dabarfamee barri sobaa, kanaafuu xinnaaf guddaan itti fayyadamuu qaba. Badhaadhinni, tokkummaan qe'ee keenya, maaddii keenya, kiisii keenya galuu qaba. Addatti immoo warra Aggaaroo silaa adda hammattummaan aadaa keenya hin teenyu bakka badiirra, beekaan koree biyya bulcha marcuma miila sadiirra, nagaa tokkummaaf jaalalli keessatti misee daraara, ollaan waamee wajjin dhuga bunni maandisaa araara. Ollaan waamee wajjin dhuga bunni maandisaa araaraa. Isa malee kamuun ta'u hangafa waan hunda keenya, wabii guddaa biyya kanaati dargaggoof qeerroon kan keenya. Wabii guddaa biyya kanaati dargaggoof qeerroon kan keenya. Kaanee waliis dammaqsinee misooma irratti haa dhichinu, hojii misoomaa dursa laannee xiyyeeffannaa haa kenninu, humna keenya itti fixannee hawaasa keenya gargaarra, hojiin sababa geggeessinee hiyyummaarraa wal baraarra. Itti cimnee itti cichinee waliin imalla fageenya, itti cimnee itti cichinee. Itti cimnee itti cichinee waliin imalla fageenya, gurmuu tokko waliin taanee waliin eegganna nageenya, gurmuuf nageenyi dargaggoo bu'uuruma waa hundaati. Gurmuuf nageenyi dargaggoo bu'uuruma waa hundaati, yoosu kan mirkaneeffannu badhaadhina biyyaaf maatii. Nutis bukkee isaa dhaabbannee hojiidhaan agarsiisuudha. Nutis bukkee isaa dhaabbannee hojiidhaan agarsiisuudha. Biyya nagaa, biyya fayyaa, biyya badhaate dhaloota dhufu dhaalchisuudha. Afaan koo guuteen dhaadadha barichi milkiif nagaadha. Afaan koo guuteen dhaadadha barichi milkiif nagaadha. Yoon hin sobee fakkeesse Rabbiin kiyya naaf ragaadha. Jijjiiramni kumaatama hunda himee hin qaqqabu. Namni kun itti hin mul'anne mana yaalaa geeffamu, inni dhugaan fayyaa qaba. Teenyaan waa fiduu hin dandeenyu har'as akkuma kaleessaa. Teenyaan waa fiduu hin dandeenyu har'as akkuma kaleessaa. Sadarkaa irraa akka geenyu paartii kan keenya jabeessaa. Nuti eeggata dungoo keenya qilleensi maan nurkaa dhaamsa. Saa abbaan gaafa cabse ormi immoo ija sii jaamsa.